Ayyuuni Sumayyaan ajjeesaa ittega. Wayne balaachoo jedhanii. Amma isheen si ajjeesen Saidoo ko fudhadhee galaa itti. Saidoon kuni mee Saidoon jechuudha. Saidooni ayyuun kana gooteetu shefaan deebi'ee dhufa. An kana dhibu ayyuun kun maalumaa fi humaa wallaalte. Waanuma tokko bakka waanuma tokko wallaalte innamoo hin tuffatte innamoo maal jennaan isheedha. Way maal wallaalte maali araasii xuuxxootudha. Ishee xuuxxootu harma hootu bichaatu maan beeku. Isheen kun garuu bakka ani hin beeku. Erebesmaame. Bakka haaluma dubbiin ishii jireenyi ishii namaan galu bar. Amma guyyaa maaliitti Saidootti qabamte kun. Saidoollee durumaa kaasee nama jaallatamaadha. Akka waan namaa namuma waan ta'e wayii ta'etti kun ufteetti maxxanteetu paarasaayitiin kun ufteetti maxxante sanuma Sumayyaan hin sobdi. Namni sobee mucaasaa marfee akkamsiisa. Namni sobee mucaasaa kana hospitaala geessee harka hiisisee marfee waraansiisa. Inde mucaa ishiiti bar ijoollee ishiiti bar. Ijoollee namaa seete moo maalli haadha biddeenaa wayii seete. Akkati deemtuufi akkati nagatti si jammarsiin si dhiisanis si gatanis kan deemanidha baraayyuu. Ati si dhiisanis si gatanis kan deemani malee si faana kan jiraatan miti. Saidoonuu hamma kana hundumaa annugumatti wahiin tuqame yoo ta'e malee normaalii sammuusaa duriitiin sammuusaa sayyamaniin ta'eetu si faana akkas ta'aa jira natti hin fakkaatu. Amma mana shakke bakka. Isa ijoolleen jedhan kana na shakke. Saidoo barakiinaa qofa ogdee miti kan itti heerumte kan jedhan san amma masirrumatti shakkaa jiraan. Inde halkan tokko maaltu si faana bula dandee uuzu billaa min shayxaan. Shayxaan dittee dhennoo dhuguma maraattitti jedhe. Heeree gooftaa. Inde nu warri viidiyoo sana laaluyyuu akkana guggubanna kana aarra. Inni garuu akkamitti guyyaa tokko miti guyyaa hamma kana obsee naannee suma faana naannee giiftii ko. Gooftaa na inde hababillee yoo ta'e haadha ijoollee ishirra haa jiraattu maal gochi ajjeestare habibti. Jechuun ajjeesullee hin dandeessu tisiisa ishiyyurraan ajjeestu. Afaanuma keetiin sin ajjeesaa jechuma kana maaltu fide qoy. Achi ajjeestee haadha ijoollee isaa ajjeestee wayinni immoo suma faana deemaa hoolaa wayiiti akkuma yeroo darbe hoolaa itti hoolaa baattee bakka hoolaa magoote ka. Ammas hoolaa masoo dhugumaa hoolaatti isa jijjiirte. Inde Saidoon kunis eessa deemti baddaa beektuun haa baatu ka. Dhaqii ol deebii ilaali jedha. Ganaa immoo mucaasa rabbitti farade sana. Isa ilkaansaa cabsite isumatu immoo dhaqee ilaala yaasu. Maal balaata isatti bu'ee isa hidaa maalii qabannoo. Yaasuun kun hidaama maalii qabaan jedhan jara keenya. De baddaa beektuun hin baatu maaltu isa dhibee irraa waa fageessu waay. Deemtee kunoo karaa Jibuutii sanatti iyyuu haa qabamtu. Dhugumatu ituu deemtee akka araaciin deemattee miti karaa eessaaniin deemattee miti Liibiyaatti faa qabame bakka na gubdeeti. Silaa waan deemtu iyyuu miti. Hin sobdi bar sobdee biyya asfaraarraatti malee maal deemti. Isheetu deema garuu uftee miidiyaarra lafa balleessiti. Eessaan deemti karaa kam deemti. Karaa Jibuutii baatee Liibiyaarraan baatee Liibiyaatti qacamsi godhu ka. Dhabama taata. Cubbuun Sumayyaa dhabama si godha ishii yoo lubbuudhaan jiraachuu barbaadde ndaam gattaa'u qabda yuutti Saidoodhaan achuma jiraadhu bakka cubbuu keessan akkasuma godheedhi. Anayyuu kan nama raachee hiriyaa koo keessa akkasuma godhee umurii kanaanii cubbuu Sumayyaa ta'edhi. Ijoollee faana kan ankaraattatee kun dhibee irra buuse macarrashaarrayyuu ana jedhi dhugaa bahi dhiifama gaafadhuuti xirgeedhi ayyuu jechuudhaati. Mina aynet naati chisma amulde sanusitti caaleetu kan akkana gadi baatee
Hogongolamtuu kana maraattu qullaa maalan ta'etteetu gaashi. Way abbaatu ijoollee barbaacha hin deemu moo Sumayyaan illee haasobduu Sa'iidoon ijoollee isaa barbaaddachuudhaaf mirgan qabu. Ana sitti rakkadhaa maal rakkate reeshi taqammaacii otoo birrii gaafatta huqubii gaafatta iddirii gaafatta real estatein kafalatta maaliin kafala mani kiraayin kafala namni bahee galuusaa dhaqee nagaadhaan galii nagaadhaan kutanii geggeessanii namni sun erga seef ta'ee seeviidhaan achi ga'e nagaadhaan achi ga'e jedhee haasawaa taasisu rakkoo suuta itti himaa deemu malee ammoo taqammaacinaa kaa iddiriidhaaf huqubiidhaaf seevingiidhaaf qoxxobaadhaaf baankiidhaaf hin jedhamu. Kun hin jedhamu bakka durumayyuu akkati maallaqa rakkina maallaqaatii fi Sa'iidootti uftessi agarsiise kun bakka rakkina maallaqaa qabda maallaqa Sa'iidoorra nyaachuudha akkati dhuftee addabaabayii irratti kunoo akkasi bakka kanatu sirraa ifee kanaan beekamte. Kana ala garuu ati dhugumatti jaartii Sa'iidoon ta'aadhaan Sa'iidoon jaalladhaadhaan Sa'iidoodhaafan hubadhaa Sa'iidoon gargaaraadhaan miti kan dhufte achas dhufoon keeyyu. Kanaafuu garuu Sa'iidoonis garaa kutateera maallaqa muslimayyuu sii kenna waan ishee barbaachisu nan kennaaf jedheera gahee ishee nan kennaaf jedheera. Sii kennuunsaa rakkoon qabu kun sii kennuuf murteeffateera waan ta'eef garuu haala ati isa itti gaafattu kuni baay'ee tokko nama gaddisiista jechuudha. Kanaaf yeroo akkasii haala akkasii keessatti diinni ofiyyuu akkas namaan hin jedhu diinni jechuudha. Harka duwwaa nama hambisu. Ishi deemtee deebi'uudhaaf si gahaa maallaqni achittoo maal rakkattaree maallaqni kun gahaadha maallaqa mamtu jira jedhameetu gaafatama silaa nama nagaatuu ta'e. Ati garuu barakiinaa siin jedhu moo maraattu siin jedhu jedhe faafrikaa moo kaampaanii barakiinaa taataa siin jedhe sisi garuu barakiinaan sammuu keessa fixeera akkuma coggaarraa keessa fixee natti fakkaata mucaanana. Amma garuu Amaanu'eelii geessamte yoo yaalamte bareeda namummaatti deebita. Waan akkasii immoo dhiise Sumayyaa jechuun umurii maanii yoo xinnoo siin hangafaatiin jettee roobaa darbee xiqquma yoo si hangafedha jetteetti yaa wagga hangafuma keetti akkuma hangafa wal kabajamutti kabaji hangafoo fi numa kabaju laala hangafoo fi akkanumatti waa baanumti ta'e iyyuu hangafa wayii ta'e jennaan akka Oromootti hin kabajama hangafni jechuudha. Isheen kun garuu haadha manaa abbaa manaa keetii. Jaartii hangafaatii haadha ijoollee lamaatii asii gadi ol utaaltee asii gadi isheerratti dubbachuu isheerratti miila dhiqachuummaa baay'ee jibbisiisaadha. Hojii ciiggaasiisaadha jechuudha. Gubanne boo hirribas dhabne siin faana akka yuutuubaraatti siin gubanne akka sabaatti siin gubanne akka firaatti siin gubanne eessa deemna biyya qayyaranne soo Doogamittuu viidiyoon keessa nu qaqqaba anammafa biyyan qayyaradhade maal biyya qayyarachuun maal godhaa viidiyoon isaanii kun Awurooppaa deemte fagoo doota South Africa yoo deemte si qaqqaba innaan quccedee mana koo taa'e malee silaa akka hojii ayyuu kana biyya qayyarachuu hin turan maal hojiin dharrabsame osoo afaan Oromoo moon beektu ta'e Amaarifuma bichaadhaan haasofti ta'e illee hin kaanna ture hin beeknu. Ijuma beeknu eessaa ufteen garuu kunoo isheen afaan Oromoo haasofte kunoo ijoollee Oromoon kun jaarsa namaa malee isaaniin ta'uun jedhanii akkatti dadhabnee jirra bakka.